Gartanii kana hin taane nu nyaataattu. Rabbii kiyya, dachii keenya irratti aalimni keenya miidhamaara. Dachii keenya irratti daa'imni keenya miidhamaara. Dachii keenya irratti dubartiin ulfaa miidhamaarti. Yaa Rabbi, si gaafanne. Yaa Khaaliq, si gaafanne. Yaa Raasiq, si gaafanne. Yaa Jabbaar, si gaafanne. Yaa Sattaar, si gaafanne. Waan saba keenyaa, yaa Rabbi, nu dubbadhu. Yaa Rabbi, waan saba keenyaa, yaa Rabbi, nu dubbadhu. Rahmaanii kiyya, nama nu bilisoomsu qabnu yoo si ta'e malee qaata iyyina addunyaallee nu ifatte. Nutu karaa badee, Rabbii kiyya. Nutu salphatee, Rabbii kiyya. Nutu karaan taane deeme, Rabbii kiyya. Amma nasiriin si bira eeggannaa, yaa Rabbi, dhuma milkii, yaa Rabbi, nu galchi. Yaa Rabbi, jazaa wayii qabnu. Aalimni kitaaba mana hidhaatti shamaa jira. Daa'imni kitaaba mana hidhaatti shamaa jira. Wanni gartanii xiqqaa guddaa mana hidhaatti shamee, Rabbii kiyya, si gaafanne. Yaa Rabbi, bilisummaa ajabna, yaa Rabbi, bilisummaa, yaa Rabbi, nu galchi. Yaa Rabbi, bilisummaa ajabna, yaa Rabbi, bilisummaa, yaa Rabbi, nu galchi. Yaa Rabbi, Qur'aana keetiin si qabne. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Rahmaanii kiyya, nama na kadhatee ni awwaadha jette. Yaa Rabbi, Qur'aana keetiin si qabne, yaa Rabbi, humnuu qabne. Yaa Rabbi, si qabne, yaa Rabbi, humnuu qabne. Yaa Rabbi, aalima keenya mana hidhaatti, yaa Rabbi, nuu baasi. Daa'ima keenya mana hidhaatti, yaa Rabbi, nuu baasi. Jaarsa keenya mana hidhaatti, yaa Rabbi, nuu baasi. Dubartii teenya mana hidhaatti, yaa Rabbi, nuu baasi. Yaa Rabbi, ummata kana, yaa Rabbi, nurraa buqqisi. Manzaaraa biraa hin qabnu du'aa'ii tana malee, yaa Rabbi, nurraa buqqisi. Yaa Rabbi, ummanni kun saba kamiiyyuu hin tolle. Rahmaanii kiyya, sabni inni toleetu hin jiru. Yaa Rabbi, ummata fafee tana, yaa Rabbi, nurraa buqqisi. Yaa Rabbi, nurraa buqqisi. Yaa Rabbi, nurraa buqqisi. Jaran Addiriisa nama gartanii galaana jala qabate Rabbiin gartanii hongoon deebisu jedha. Yaa Rabbii kiyya, wa'adaa sii galle. Rahmaanii kiyya, wa'adaa sii galle. Rahmaanii kiyya, Rahiimii kiyya, wa'adaa sii galle. Yaa Rabbi, ummata tana nurraa yaasi. Yaa Rabbi, ummata tana nurraa yaasi. Yaa Rabbi, ummata keenya kana Rabbillee gartanii nama hedduu gartanii ummata 45,000,000 mee, yaa Rabbi, tokko nu taasi. Mee bakkuma jirtu harkaa wal qabu, obboleeyyan. Yaa Rabbi, tokko nu taasis. Warra walii dhaga'u, yaa Rabbi, nu taasis. Dubbiin tana malee mancaanillee nama keenya harka jira. Waraannillee nama keenya harka jira. Banii Filisxeemii gartanii dhagaan lolte, waraana gartanii Oromoo qabu hin qabdu. Mancaa Oromoo qabu hin qabdu. Wantee Oromoo qabu hin qabdu. Yaa Rabbi, nama keenya, yaa Rabbi, walii galchi. Yaa Rabbi, nama keenya gurgurataaru kana, yaa Rabbi, nu jala deebisi. Yaa Rabbi, OPDO uummata keenya dhiiga gurgurataatu kana, yaa Rabbi, nu qajeelchi. Yaa Rabbi, nu qajeelchi. Yoo qajeelli hin jirre, Rahmaanii kiyya, Rabbii banii Israa'elii gartanii bisaaniin fixxe akkasi, yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Obboleeyyan kiyya, Rahmaanii kiyya, yaa Rabbi, si gaafanne, yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Insha Allah Rabbi nu awwaataa. Kanaaf gartanii nyaanni illee dhiyaateera, yaani daqiiqaa 15 gartanii.